unu miti kan hojjete isin kana hojjete waan sin hojjettan san ammoo uummanni ilaaluudhaaf biyyarraa baharraa lixarraa gara keessan kana dhufee hojii hojjettaniif waan gootan sanaaf maqaa waajjira paartii maqaa waajjira bulchiinsaa maqaa uummata aanaa keenyaatiif ulfaadha galatoomaa jechuudha. Kanaaf hojii sin hojjettanii nuti boonnee jirra. Hojiin kun ammas itti fufuu qaba. Hin xumuramu. Hin xumuramne eeguu jenne hin dhaabbatu jechuudha. Hojiin qulqullinaa guyyaa guyyaatti qulqullinni keenyi eegamuun barbaachisa. Mana fincaanii qofa miti mana keenya keessa kosii naannoo keenya jiru ganda keenya keessa jiru qulqullina keenya yoo eegganne dhukkuba kan jedhamu naannoo keenya irraa ni fagaata. Rabbi gaditti jechuudha. Gaafa walirraa dhufe iyyuu wayii nama bisa. Garuu namarraa kan eegamu gochuun nurra jiraata kan jedhu. Kanaaf qulqullinni naannoo kanaa dabalataan gurmaa'insi naannoo kana jiran ganda kana jiranii fi hojjettoota buufataa hooggansa buufatarra jiran abbootii adeemsaa waajjira aanaa fayyaa aanaa keenyarra jiran si duukaa jiranii hojii kana qindoominaan kan hojjetan paartii dabalatee paartiinis achi taa'ee asirraa waan hojjennu qabna isaa wal quunnamni guyyaa lafa guyyaa waan wal quunnamnu hojiin keenya wal qabataa waan ta'eef hojjechaa turre hojii hojjettan kanaan nutis itti boonnee jirra har'a gammachuu guddaadha ulfaadhaa galatoomaa jechuu barbaada amma keessummaa keessa obboleessi keenyi koomentii fi dubdeebii waan arganirraa maal jedhu kan jedhu immoo isaanirraa fudhanneeti gabaabumaan wal gaggeessina waan ta'eef isan affeeran haasmadha. Akkam nagaa jirtu? Maqaan ganda keessatti odaa nagaa jedhama. Durallee nagamarraa eegalaa jecha nagaa dursaa ittaansillee fayyada. Nagaa fayyaadhaa waliin jedhanii mire nus immoo warra as jirru kuni isinirraa baranna jedhee ta'anis maqaan kiyya Nugusee jedhama asirraa dhufee jecha. Amma inni onnorraa dhufe harannaa bulluqee jechuun kuma tokko deemee dhufee kun immoo harargeerraa dhufee kun baalerraa dhufee namni dhufe kun hunduu dura isinirraa barachuudhaaf dhufe. Dhuguma bakka muuxannoon kun kan dura gabaasa irratti aanaa Gursum jedhamee illee har'a dhufe baay'ee irraa baradhee jira. Baay'ee galatoomaa isaniin jedha. Itti aansuudhaan warroonni amma dagafaa ganda kanaa jechuudha. Achirraa mana baay'ee nu laalchisanii jiranii wanti namatti ulfaatte maali jira kennu? Nullee wanti nutti ulfaatte namni wanti amma ni nyaata namni nyaate guddaallee xiqqaallee jaarsillee dadhabaallee gadi taa'uun isaa wayaafa. Isaaf bootaa qopheessuu dadhabnee isin biratti immoo wanta kana cabsitanii keessa wanti baratame tokko balleessuun namatti ulfaatame qilleensi namni amma gaararra taa'uu bare kana shirtireetitti fayyadamsiisuun namatti ulfaata. Maaliif hojjechuun dadhabne hin barate amantiillee ni dhoorgaa akka amantii musliimaatittis akka amantii ortodoksiittis garuu waan kanatu ulfaate waan ulfaate kana isa maal gootan akka dhibee namatti hin qabsiifne ganda kaasaa Oromiyaa irraa kaanee waa baay'ee laalle ganda kanas dhadhu malee jenne ganda kanarraallee waa baay'ee baranne. Waa baay'ee baranne jechuun manni fincaanii ni jira, harki dhiqannaan ni jira, keessi isaanii dhiqama, wanti ajaa'ibu tokko hin jiru jechuudha. Namni kana dura ni awwaala malee udaan akkanatti bareechisee mana fincaanii mana irratti ni ijaarre jechuudha. Mana jedha maaliif ilmi namaa amma bakka lamatti kabaja ofii ta'ee kabajaa mi dura dursa jechuudha. An qullaa deemuun kabaja sirriidha. Sirrii miti. Bakki namni qullaa itti taa'u kan algaa ofiitii fi mana fincaaniiti jecha. Isan immoo maal gootan? Namaaf kabaja kennitanii kabajooma. Maaliif namni amma huura keessa yoo taa'e kabaja ofirraa surree mulqee haxira jala yoo deeme salphataadhaaf iyyuu salphina keessa ture namni. Bakka biraallee nullee salphina kana keessaa bahuudhaaf muuxannoo kana isanirraa fudhanna jennee dhufne warroonni irra deebi'e jechuudha. Warroonni dagafaallee gurmaa'inni gandaa haaruufni amma ganda kanatti gabbu'anillee itti aansee lammaffarratti warri aanaallee qindoomtanii sadarkaa kana gahuudhaaf galata guddaa qabdanii hamilee kennaaf mara isaanii. Hamileen kun guddoodha jechuudha. Namni namaaf waan gaarii hojjetee darbe waan gaarii argataa jedha. Nus amma waan gaarii isinirraa baranne caafii gama gaara sanillee yoo laallu manni fincaanii bareedu jira. Ani gabaabsuudhaaf wanti kun itti fufuu qabaa jechuudha. Amma namni quucarummaa hambifna jenneeni bakka biraatitti amma quucarummaa mana fincaanii manni isaanii gugurdaadha. Mana fincaanii kana wajjin guddachuu qabaa jechuudha. Duraan amma akkami yoo sirbitan amma sirbii arabgeedhaan sagaleen isallee nuti amma namni hunduu guutuu biyya qoonqi isaanii malaajimaaf taataaya ni bareeda warra arabge. Duraan akkami kaarsetti irratti yoo dubbatti deebisuuf taane ka haala daawweefa
Kaa'ee bareedu san yoo duubatti harkiftu akkanatti godhan deemnami. Amma maaliree fileeshii yookaan amma wannumaan bilituusii lakkoofsatuun dhaamire manni fincaanii kennas maal ta'uu qaba. Har'a sadarkaa kanaan geenne asiin geenne jennee dhaabuu odoo hin taane guddina keenya wajjin hammayyaa'uu keenya jibbuu hin qabnu baay'ee isanirraa barannee jirra. Anillee immoo godina Arsiititti yoo danda'e jecha maaliif waa baay'ee deemtanii jirtanii waa baay'ee duubatti hafne jira. Waan duubatti hafne kana nullee fudhanneetiin isanirraa barannaa jecha waa isanii fiduu odoo hin taane barnoota isanirraa barachuu dhufne akkuma dura jedhe sani waa baay'ee akka federaalatti illee isanirraa barachuu qaba. Gandoota ollaa keessanitti illee waan badaa